Mana balbala hin qabne bosona keessan gala malee akeekaaf kaayyoo heeraaf seeraan qaba be. Waan ittiin bulu qaba be. Waanan baheef qaba be. Kaayyoon qaba be. Oggana oggana urjiin qaba be. Oggana naafii miti addunyaaf ta'u qaba be. Oggana hattuu miti beeku ogganni hin qabu. Urjiilee qabaa be. Warra garaaf mindaaf osoo hin taane Oromummaa isaaniitiif, seena isaaniitiif, saba isaaniitiif beelaan dheebotan qabaa be. Sinna galcha. Ani milishaadha. Kan koottu gali naan jettu biyya abbaa keetti gali. Anaan koottu galeetta ofiiyyuu qe'eetti galtu dhabdee saamamuu jirta. Warqii haganaa na saamanii mana kiyya cabsanii sichi cabda. Sii ka Oromoo cabse. Abbaa garaa. Biyya abbaa keetti gali konkaa sinna galcha. Isa sadaffaadha dhageeffadhu. Ergaa sadaffaan qabadhee dhufe. Woboon ati balleessitee Oromiyaa bilisoomsitu hin jiru. Woboo balleessa baduu jirta. Aboo gowwaa. Waraana mootummaa. PP dhageeffadhu. 30 dhukaaftee 60 baattee kaambii laalteen kaatin. Kaayyoo laali. Kaayyoo laalii wareegami. Kaayyoo laalii kufi. Kaayyoo laalii du'i. Na dhageessaami. Kaayyoo laalii wareegamii. Kaayyoo laaliitii du'i. Kana si barbaachisa. Kun siin ta'u yoo ta'e akka sii ta'u sii tolcha koottatu. Aboo ijoollee Oromoo keessaa'u dhalaan dhalaan keessaa'u aboo kadhuu nyaadhu waraan bilisummaa Oromootiin loluun dhufin. Waraan bilisummaa Oromoon balleessitu hin badda. Beektaa wanti kolfee boonee sitti himuu beektaa. Akka Oromoonii ka dhalatee lafa jiruu miti ka garaa jiru abaa'oo ta'e hin beekaa. Gowwaa. Ati gowwaa waan taateef kaata. Hogganoota gurguddoo keetti beektaa meeshaa ati baadhattee dhuftu natti hima. Kanaafan biyyee si nyaachisa. Biyyee nyaatta sichis. Hima didduu du'an didduu jedhan sanii beekta. Obboleessi kiyya obboleettii tiyya sigaa baabura tortoraa mootummaa tortoraa faanan tortorin. Mootummaa qawween harkatti moofe mootummaa sammuun doome faanan doomin. Ijoollee inumaa bar inumaa Jaalmarroo qeequu feetaa bee mana farsoo teette. Jaalabdii qeequu feetaa bee mana farsoo teette. Jaallan gurguddoo qeequu feetaa bee. Jaalgammee fa'aa qeequu feetaa barate mana farsoo teette. Ijoollee bosona jaarsummaan araaramnee galla. Aboo siif himu gowwaa. Oromummaanii sabboonummaanii hojii kee gocha kee dhiiga kee waraanni bilisummaa Oromoo waan qawwee lafaa kaaseef qaba, waan loluuf qaba, waan baheef qaba, waan isa galchu qaba. Isa dhumaa waan nan sitti dhaammadhu, waan sitti himadhu ijoolleen an Oromoodha ofiin jechaa, an Oromoodha jedhaa ol baatee qixxaa nyaattu hanqiftee mandara haadha keetii teettee mana farshoo keessa teettee daandii irra deemtee mana alagaa ooltee waan alagaan sitti fuutee suuraa gootaatiin taphattu. Kutaadhaan taphattu, gandaan taphattu. Aboo kan dhaladhe Arsitti ani beekta. Kan qabsaa'aa jiru jiddu galatti qe'ee Taaddasaa Birruutti isan naaf wareegame lafa sanitti wareegama. Haadha Salaalee jirtutti haadha kooti. Haadha Wallagga jirtutti haadha kooti. Haadha Arsii jirtutti haadha kooti. Manaa gadi hin baatu siree abbaan kee irra si dhalche irra teettee gandaan wal qoodda abboo. Kanatu bilisummaa nu dhoowwe. Eega gandaan wal qooddee kaatee eessarra waraanni bilisummaa Oromoo itti na gaafatta. Waraan bilisummaa Oromoo waraan gandaati miti. Waraan kutaati miti. Waraan lagaati miti abboo. Sitti hima. Akka kee gandaaf hin dhalanne beekta. Gandaaf hin duunu beekta. Oromoof duuna. Hamma duunutti dhugaa jirtu dubbannee waan jirtu qabannee duuna beekta. Garaaf jennee mootummaa tortoraa kana faana hin bullu. OPDOn tortortuun nun ajajju. OPDO tortortuun galaa OPDO tortortuutiin hin gallu. Gowwaa. Waa malee miti ka sitti himaa jiru. Waa malee miti ka danfee sitti himaa jiru. Inumaa dhiirri dhumee dhaltuu kan nutti ergaaranii bara. Shamara kan nutti ergaaranii bara. Ijoolleen nutti ergaaran ijoollee Oromootii bara. Oromoota Oromoo wal ajjeesaa raaga jettu. Hin dhaqin maan jenne maan dhooggi. Gowwa. Akka duunu, akka cabnu, akka miidhamnu, akka beelofnu, akka dheebonnu, akka rakkannu beeknee baanee bara. Hin beekne ati kana. Sitti himu. Liqimsi yoo sii liqimfa. Sii liqimfamu baatu si liqimsiisa. Akka itti si liqimsiisu hin jira. Kanaaf waanan sitti himu kana yoo dhageesse itti fayyadami. Gali abboo. Kadhuu nyaadhu. Waraan bilisummaa Oromoo lola jettee laga kana gad hin deemin. Hallayyaa kana gad hin deemin. Na loluuf jettee. Sadarkaa ofii irra baddu irra jirta malee sadarkaa waraan bilisummaa Oromoo balleessitu irra hin jirtu. Koottu waraan bilisummaa Oromoo waliin hidhuu loli yoo dhiira taate. Isa dhumaa waan nan sitti dhaammadhu. Ilmaan aayyaa, ilmaan Oromoo. Karoorroon alagaa biyyaa si baaftee, qabsoo qabsaa irraa dhaaltee na dhaalchistee, biyya ambaatti osoo biyyi kan kee warqii irraa saamamu, mana fincaanii haruu jirtu, biyya ormaatti beela'uu jirtu, biyya ormaatti rakkachuu jirtu, naaf jecha beelootte, naaf jecha biyyaa baate. Amma lubbuun kee wareegamtutti waraanni bilisummaa Oromoo akeekaaf kaayyoo isaa qabatee sii wareegamuuf qophiidha. Ati ammoo laf jirtutti tokkummaa Oromoo, sabboonummaa Oromoo gandummaa keessaa bahi, naannummaa keessaa bahi, tiksi. Oromoon sa'aatii walii boo'u miti, sa'aatii waliin boo'u keessa jira. Wareegamuun siif aara'aa miti, buqqa'uun siif aara'aa miti. Yoo jabaatte biyya kee irratti abbaa taate, yoo laafte biyya kee irratti duuta. Nuti ammoo siif du'uuf qophiidha. Hiriirree tarree dhaabbannee irra du'aa fi mindaa tokko malee, bu'aa tokko malee. Yaa gowwaa! Dhalate waraanni bilisummaa Oromoo waajjaa waliin qabsoo geggeessaa buke. Beela waliin, dheebuu waliin, aduu waliin, qorra waliin, diina keessaa fi alaa waliin ka akkasii kana eessa jirta jedhee gaafatu waliin. Eessa jirta jettee nan gaafatin. Lafa an jiru yoo barbaadde maaliif jirta yoo barbaadde rasaasa bitiin alaadha. Sittin garsiisaa lafa jiru. Ittan garsiisa diina kiyya lafa jiru. Lafa an jiru barbaannaan ammoo gaafadhu waraana mootummaa. Hoolota mootummaa gaafadhu. Ergamtoota Abiy Ahmad gaafadhu. Ka kanarraa hafe lafa hin jiru gaafadhu. Ka akka keetii ka mana hafe eessarta jedhu maal hojjette jedhu osoo gabba'ee Oromiyaan har'aas hin jiru. Carraa itti aanu amma walitti deemnutti nagaan naa tura. Ilmaan Oromoo mana hidhaatti dararamaa jirtu. Ilmaan Oromoo kaabaaf kibbaa bosona Oromiyaa keessaa beela'aa jirtu. Si dura biyyeen naa nyaadhu. Jaallan qabsoo bilisummaa Oromoo qondaalummaan geggeessaa jirtan. Hoggantoota qaqqaalii qabsoo isin irraa dhaalle. Isin dura biyyoon naa nyaadhu. Galanni keessan bilisummaadha. Baga alagaaf harree nan godhin. Baga na dura qawwee lafaa kaaftee qawwee na kaasisiifte. Jaallan qaqqaalii baddaaf gammoojjii keessa jirtan. Hunda Nurraa dhaabbatu baqaa hin ga'a. Nuun kana booddee dubartoonni Oromoo taanee utuu jirru biddeena gaddaa hin nyaannu. Biddeena gaddaa hin nyaannu. Nurraa dhaabatu baqaa. Hin nyaannu. Hin nyaannu. Biddeena gaddaa hin barbaannu kana booddee ijoolleen keenya du'a geessu. Ijoolleen keenya ifattaa baatu. Maali? Maaliif nu fixxu? Taraa taraa maaliif nutti qayyaramtu? Erga ani Oromoodha jedhee ol ba'eef ani isinii dhaabbadheera erga jedhee maaliif ijoolleen keenya umurii waggaa 12tiin maaliif nu jalaa duuti? Waraana isaanii warra gubbasii gadi nutti ergan yoo ta'e waliin makanii nutti ergaa jiru. Wanti waliin isaanii hin beekamne makkalaakayaa jedhee komaandii poostii jedhee waliin makee nutti erga. Warra afaan isaanii hin beekne warra gurri isaanii jecha keenya hin dhageenye achi gadi nutti erga gubbas taa'ee maaliif ijoollee keenya nu jalatti fixu? Ijoolleen keenya tokko hamminaan wanta hiriira ba'anii qaban kashalabbees miti, saamtuus miti, hattuus miti. Ijoollee bilisummaaf qabsoofnu qabna nu. Ijoollee bilisummaaf qabsooftu, ijoollee mirga isheef qabsooftu, ijoollee mirga uummata Oromoof qabsooftu deenyee qabna malee kashalabbeef hattuu deenyee hin qabnu nu dubartoonni Oromoo. Makalaakiyaa jedhee gubbasii gadi nutti gadi fe'u ijoollee keenyarraas haa dhaabu, ijoollee keenya warra bosona keessa jiranirraas haa dhaabu. Ijoolleen keenya warri bosona keessa jiranii gadamee keessa keenya keessaa warra ba'anidha. Warra nun ji'a 9f torbee 2 garaatti baannee nu keessaa ba'anti bosona keessa jira malee ergifama biyya ormaatii dhufanii bosona keessa hin jiran. Du'aatii harmooliin keenya obbolaan keenya laga sanatti dhumanii utuu adda bilisummaa Oromoo achi jira ta'eeti hin dhuman turan ijoolleen keenya maatiin keenya. Hin dhumani. Warra hergama isaanii nurraa qabantu warra hergama Oromoo qabantu erga warra Oromoo irrattis kaleessa dheengadda shira isaanii xaxaa turantu dhaqee achi dhaabatee nu ficcisiisaa tura malee jira malee utuu adda bilisummaa Oromooti caakkaa keessaa ba'ee dhaabatee nuu falme ta'e qabeenyi keenyas hin gubatu ijoolleen keenyas nu jalatti hin dhumu.